burtukaana appilii qabaa jedha. Burtukaana appilii. Kan argan burtukaana fi appilii moo burtukaana argan? 125 meeqadha? Kallattiidhaan lakkoofsa ba'oota. Akkaan jirtu hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnizuu. Chaanalii Learnizuu kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share gochaa. Gaaffii yaada qabaatan immoo garaa koomentiidhaan na beeksisuu ni dandeessu. Viidiyoon keenya har'aa kun ammoo gaaffilee shaakalaadha. Gaaffilee shaakala barnoota herregaa hojjannaa hanga xumuraatti na waliin turaa isiniin jedha. Qajeelfama qubee deebii ta'e qabatu lachuun deebisidha. So inni jalqabaa furmaati hima walqixa afur xaa xiqqoo siiqsame akka sirriitti sanii galuudhaaf afur xaa ida'uu lama walqixame negatiiva 10. Amma kun haala salphaadha. Haala salphaadhaan hojjannaa. Iddoo kun poozitiivoo ta'e asoo darbu maal ta'a? Negatiiva ta'a. So maal tolchina? Negatiiva 2 negatiiva 2. So kunin badaa afur xaa walqixa negatiiva 10 negatiiva 10 jechuudha. So namni tokko liqaa namarraadhaan qarshii 10 liqeeffatee ture. Ammas deebi'ee qarshii lama osoo liqeeffateeti meeqa ta'a? 12 ta'a jechuudha. Kun jechuun osaniif hin galle jechuudha. Akkaataa kanatti hojuudhaaf yaala. Negatiiva meeqa ta'a? Negatiiva 10 fi 2 ta'a. Iddoo kun maal qabna? Afur xaa qabna jechuudha. So maal tolchina? Afur xaa kana qofaatti hambisadhaaf jala afurii jala afur jechuudha gama lachuudhaan. Afuriidhaan badaa xaan keenya meeqadha? Negatiiva 4. Afuriidhaaf yeroo meeqa ta'a? Negatiiva 3 jechuudha. So amma mirkaneeffanname deebiin keenya sirriidha moo sirrii miti kan jedhu. So afuridha mitiire? Afur meeqa? Negatiiva 3. Ida'uu meeqa? 2. Walqixa meeqa? Negatiiva 10. Kun meeqa ta'a? Negatiiva 12. Ida'uu meeqa? 2. Walqixa meeqa dhufu? Negatiiva 10. Kan jechuun maal jechuu sanii fakkaata kana. Namni tokko qarshii 12 liqeeffate. Liqeeffate meeqa kenne? 2 kenne. 2 kenne meeqattu isaa? Negatiiva 10 walqixa negatiiva 10 jechuudha. So gatiin xaan keenya sirriidha. Isa caarratti argamu kana. Gaaffii inni lammaffaan immoo wal fakkaatina rog-sadootaa mirkaneessuudhaaf haalli yookaan ulaagaan nuun gargaarressa kamidha. Kan ammoo gora keessa sirriitti barattanii kitaaba keessan yoo sirriitti dubbistan inni argattu jechuudha. So kofaadhaan adda baasuu ni dandeenya rog-sadee tokko jechuudha. Wal fakkaatina isaanii maadhaan kofaadhaan adda baasuu ni dandeenya. Kana malees maali rogaadhaan adda baasuu ni dandeenya. Garuu roga kofaan adda baasuu ni dandeenya. Garuu rogaan adda baasuu ni dandeenya. So deebii isa kamidha? Isa caarratti argamu kanaadha jechuudha. Kun ibsallee hin barbaadu yoo gaaffiin jiraate amma gaaffii waan hojjetaa jirruudhaaf yeroo keenyallee waan fudhatuudhaaf ibsallee baay'ee hin barbaadu jechuudha. Daa'ii tokko yommuu ol darban carraa ta'umsa lakkoofsa 5 irraa oolu meeqa ta'aadha? Carraa daa'iin amma fakkeenyaaf saampil ispeesii isaa baafatu qaba. Tuuta carraa ta'umsaa jechuudha. So saampil ispeesiin tokko eega jaati mitiire 2 3 4 5 6. Amma daa'ii kana ol darbannaa jenna. Osoo ol darbannee fi maan jedha? Carraa ta'umsa lakkoofsa 5 irraa oolu meeqa jechuudha. Lakkoofsa meeqa? 5 kana irraa ka oolu meeqa daa'in? Lakkoofsi kun tokko mitiire? Tokkorra meeqa? Waliigalli isaanii meeqa? 6dha. So tokkorra 6 jechuudha. Kun lakkoofsa ta'u jechuudha. Kan ta'uchi keessan lakkoofsa meeqadha baay'inaan?
tokko jechuudha. Kun ammoo sample space tuuta carraa ta'umsa lakkoofsaadhaan meeqadha? 6dha jechuudha isaan. Kanaadha kan addaan baafattanii akka beektan nan barbaada. So deebiin keenya isa kamidha? Isa irratti argamu kanaadha jechuudha. Gaaffii afuraffaa fi shanaffaa geengoo armaan gadii irratti hundaa'uudhaan deebisadha. So kanaan dura hojjennee irraa waa'ee geengoo yommuu barsiisu. So haa hojjennu barattoonni biroos arguu dhabuu waan danda'aniif. So geengoo armaa olii irratti hundaa'uudhaan qofa A baacaan 12dha. Qofi A baacaan jechuudha. Qofi A baacaan jechuudha. Inni kun meeqadha? 12dha jechuudha. So inni 12 yoo ta'e maal nu gaafata? Yoo ta'e golboo aadaacaa meeqa ta'a jechuudha. Golboon aadaacaa jechuun isa kana jechuudha. Kaasa qofa keessaa kana jechuudha. Qofa keessa marfama kana kaa'uu jechuudha. So kana hojjennu kanaan dura akka jennetti qofa maal jedhanii A baacaan walqixa tokkorraa 2 golboo jechuudha. Golboo kam aadaacaa mootiin nuun jedhan. Golboo aadaacaa jenna. Jettee akkas tolchita. Ergasiin booddee maan qoficha hammi qofa meeqadha? 12dha. 12dha baay'inni qofichi tokkorraa meeqa? 2. Sun golboon beenna hin beenu. Xaa jenna. So akkasanii galuuf as jala tokko godhatanii kanaadhaan balleessitanii kana baay'istan meeqa ta'a? 24 ta'a. Kun xaa baattafa meeqa? Xaan keenya 24 jechuudha. So deebiin keenya isa kamidha? Isa caarratti argamu kanaadha jechuudha. Gaaffii shanaffaa geengoo armaa olii irratti hundaa'uudhaan maani qofa AECaa barbaade. Qofa AECaa barbaade jechuun qofa isa kana jechuudha. Qofa AECaa jechuun kunooti isaan golboomaan tokkodhaan guggame. Golboon kun meeqadha? 24 yoo ta'e fakkeenyaaf haa hojjennu akkasanii galuudhaaf fakkeen qofa kamidha jedhanii qofa AECaan walqixa tokkorra 2 golboo kam aadaacaa jechuudha. Golboo aadaacaa jechuudha. So akkas erga tolchanneen booddee qofa AECaan beenna hin beenu xaa jenna. Tokkorra meeqa? 2 meeqa? 24 jechuudha. Golbicha jechuudha. So 24 kana 2dhaaf gaafa hir'u meeqa ta'a? 12 jechuudha. Xaan keenya meeqadha? 12dha jechuudha. Deebiin keenya isa irratti argamu kanaadha jechuudha. Gaaffii jaaffaa qabee piriizmii hundeen isaa rokshanee bal'ina qabee piriizmii sirriitti qabadhaa. Qabee piriizmii hundeen isaa rokshanee bal'inni isaa meeqa? 24 seentimeetira square fi olee piriizmichaa 5 seentimeetira ta'e meeqa ta'a jechuudha. Amma iddoo kanatti isaan qabee piriizmii rokshanee ta'e rokkudhanee ta'e roga barbaadaa ta'u isaan iddoo kana irratti dhibbatina. Rokshaneedha akkamiidha foormulaan isaan jedhina. So isaniif kennameera tokko. Hundeen isaniif kennameera. Kana malees oleen isanii kennameera. Amma qabee gaafa barbaadan V enna AB times what? HN. So kanaafu V AB meeqadha nu kennameeru? 24 seentimeetira square baay'isuu 5 seentimeetira. So maan tolchitan isanii V jen walqixeen 24 baay'isuu 5 meeqadha? 120 seentimeetira square baay'isuu seentimeetira square seentimeetira meeqa? Seentimeetira cubic kunooti. Deebiin keenya 120 seentimeetira cubic jechuudha. Isa irratti argamu kun deebii ni ta'a jechuudha. Aishi lakkoofsni bifa wadhaddoo kana. Lakkoofsni bifa paa irra qaatiin fi ammas paa jedhee qaam miseensa
lakkoofsa integer yoo ta'e fi qaa wal qixa 0 yoo ta'in lakkoofsi kun kan barreeffamuu danda'u lakkoofsa daashiidha. So kanaafuu maal jedhama? Paa irra qaane woo hubattaniyyuu inni lakkoofsa raashinaali ta'uu isaa ni beektan jechuudha. Lakkoofsi raashinaali negatiivoon ta'uu hin jiru. Kallattiidhaan lakkoofsa maanii raashinaali jedha. Lakkoofsa raashinaali hin ta'u. Sababni isaa lakkoofsa raashinaali kan ta'an lakkoofsa raashinaali irra deddeebi'a jechuudha. Fakkeenya duwwaa tuqaa sadi tiripizee irra deddeebi'a bakka calise. Lakkoofsa raashinaali poozitiivii lan ta'u normaal lakkoofsa maanii raashinaalitti kataa jechuudha. Lakkoofsa fakkeenyaaf osoo qaa fudhattanii kana qaa miseensa lakkoofsa maaniitidha? Intijeeriitidha. So positiivis qaba negatiivis qaba jechuudha. Akkamiin taare hin ta'u jechuudha. So kanaafuu isa deebii kenna isa irratti argama jechuudha. Eshi ibsamaadha. Kana malees ibsamni wadha iddoo kana ibsami jedhee sadii jira. Achiin booda 27 baay'isu meeqa? 125 jechuudha. Eshi isa nammoo akka sanii salphatu osoo walitti hin baay'isin duratti baasuu qabdan jechuudha. 27 kun meeqaan baa kiyuu meeqaan baa kiyuu ruutii noo ba'u jechuudha. Kiyuu ruutii isaa meeqadha? 27 sadiidha jechuudha. Kana malees kiyuu ruutii 125 meeqadha? 5 jechuudha. Baay'isu 5 jechuudha. Meeqa ta'a deebiin kennaa? 15 jechuudha. Irratti dhiphataan oolee osoo hin baay'isi kallattiidhaan lakkoofsa ba'uu ta'e baasuu qabdan jechuudha. Deebiin keenya isaa caarratti argamu kanaadha jechuudha. Gaaffiin sagalaffaan immoo prizmii ol irratti hundaa'uudhaan baay'ina fuulota meeqa ta'aadha. So amma prizmii kana irratti hundoonneti baay'inni fuulota isaa meeqa akka ta'e barbaanna jechuudha. So baay'ina fuulota waliigalaa isaanii barbaanna jechuudha. So kanaafi maal tolchina? Akkuma agartan asiidhaan fuula tokkotu jira. Gama asiidhaanis fuula tokkotu jira. 2 gama asiin duraadhaan tokkotu jira. 3 gama duubaanis tokkotu jira. 4 gama asiidhaanis tokkotu jira. 5 gama asiidhaanis tokkotu jira. 6 gama asiidhaan hundeewwan jechuudha. Lamaan walitti meeqadha? 8dha jechuudha. So fuulonni waliigalaa isaanii 8 isaa kanaadha jechuudha deebiin. Baay'ina qarqarootaa meeqa ta'a jechuudha. Baay'ina qarqarootaa immoo isa kana jechuudha. Isa kana jechuudha. Isa halluu koo isanii jijjiira. Isa tokko 2 3 jechuudha. Iddoo rogoonni 2 walitti akka rogaa jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo caa fi daa fakkeenya roga jechuudha. Akka rogaatti fudhadhaa saniif akka galuudha. Meeqa? 2 inneer 3 4 5 6 gadiidhaanis meeqadha jechuudha? 6dha jechuudha. Ishin gama kanaan 1 2 duubadhaan kan jiruun 3 1 duubaan kan jiruudhaan 2 3 meeqa meeqa? Jaja yeroo meeqa? Yeroo 3 jabaa'isu 3 meeqadha? 10 fi 8 jechuudha. 18dha. Qarqaroonni isaa meeqadha? 18 jechuudha. 10 fi 8 isa kanaadha jechuudha. Deebiin caarratti kan argamu kanaadha. Ishi prizmii armaa olii irratti hundaa'uudhaan baay'ina vertexii meeqadha jechuudha. Vertexii kan jennu iddoo kan rogoota 2 wal qabsiisudha jechuudha. For example fakkeenyaaf roga A fi roga A faa wal qabsiisu vertexii kamidha? Vertexii A jechuudha. So kanaadha jechuudha. Fakkeenyaaf vertexii beekuudhaaf ammoo qubeewwan asirra jiran hunda isaanii maal godhuudha? Laakkaa'uudha jechuudha. Walaakkottan ni argattu jechuudha. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 kanaaf vertexii isaa meeqadha? 10 fi
lama jechuudha. Haala salphaadhaan beekuu barbaadan jechuudha. 12 isa baarratti argamu kun. Gaaffiin inni 12ffaan immoo kanneen armaan gadii keessan sirrii kan ta'e kamidha? So kana ammoo hojjetuudhaaf maal jedha? Lakkoofsa hundaaf fi lakkoofsa intijeerii gaafa walitti makne kan argannu lakkoofsa hundaatidha. Dhuguma lakkoofsa hundaa arganna gaafa fakkeenyaaf kun akka fakkeenyatti isanii himame burtukaana jennu kun burtukaana fi appilii qabaa jennu. Appilii qabaa jennu. Burtukaanaaf maani? Appilii. Kana keessa immoo burtukaanatu jira. Mishire? So gaafa walitti maknu kan argan burtukaanaaf appilii moo burtukaanaadha argan? So burtukaanaaf appilii argan. So deebiin keenya kanaaf sirrii dare sirrii moo jechuudha. Kana malees lakkoofsa hundaa kipha lakkoofsa intijeerii yoo ta'e lakkoofsa ka argan lakkoofsa intijeerii ta'a jechuudha. Iddoo kanas hubatu gaddan. Akkuma amma burtukaana kipha appilii fi burtukaana osoo jenneeti iddoo isaa walitti kiphan yookaan wal argan kamidha? Burtukaana kana irrattidha jechuudha. So kun maan taate kun ammoo lakkoofsa hundaa kipha lakkoofsa intijeerii yoo ta'e kan argannu lakkoofsa maanii ture? Lakkoofsa hundaa jechuudha. Burtukaanadha jechuudha. Kun ammoo faalladha. Kabaasoo kanaafuu inni baarratti jirus sirriima jechuudha. Kana malees lakkoofsonni jechuudha. Miseensonni lakkoofsa hundaa keessa argaman hundi isaanii lakkoofsa intijeerii keessatti ni argamudha. Fakkeenyaaf lakkoofsi hundaa meeqarraan jalqaba? Kanaan dura akka barattanitti golaatti lakkoofsi hundaa 0 irraan jalqaba. 0 1 2 jedha itti fufamee ture. Lakkoofsi intijeerii ammoo asiidhaan itti fufeera jechuudha. Negatiiva 2 negatiiva 1 0 1 2 itti fufachuu inni ammoo. So kanaafuu kan lakkoofsa hundaa keessa argaman kunneen hundi lakkoofsa intijeerii keessatti ni argamu jechuudha. Kanaafi deebiin kennanni caan kun sirriidha. Barnoonni keenyadhaa kana fakkaata jechuudha. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchuudhaan na akka jajjabeessitan nan barbaada. Gaaffii yaada qabaattan gara koomentiidhaan na beeksisuu dandeessu. Hanga xumuraatti waan hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarrutti nagaan naa tura naa jiraadha.